dhugumatti biyya Masri irraa yeroo ammaa kana keessatti baqattoon yookaan daattoon Oromoodha biyya Masri keessatti hiriira guddaa gaggeessaa jiranii haala hamatu deemaa jira. Waa'ee ittisa laga mormor irratti waan ka'erraa mormii ka'een sunillee haasawas qabna. Achirraa ammootu waan viidiyoon dabres jira. Amma isaanillee daandiirra jiran eeguutti jiranii isaanis dubbisuuf jiraana jechuudha. Tiwoogaamii keetiin maal qabda? Akkasumatti illee hiriira biraatiitu jira. Magaalaa Alberta Kalgariidhatti hiriira guddaarratu jira. Hiriirri sanis warra mootummaa Itoophiyaadhaatii achi dhufee Abbaa irratti nu gargaaraa jechuudhaan uummata maallaqa gaafachaa jira sanii diddaa qaban mormii diddaa san agarsiisuudhaaf jiraatanii egaa hiriirri biraallee jira. Egaa ayyaana yoo arkan ittuma fufuudhaaf jiraanii hiriirri bira Jarman illee ture tokkummaa barattoota Oromoodhaa biyya Awurooppaadhaatiini. Kana kanaatu jira. Bareeda silaatu yeroo qabaanne sagantaa hedduu qabnaa Jaliil waa'ee qabsaawaa beekamaa seenaan irraanfate tokko Mohaammed Zaakir Mayraa jechuudha. Sheek Umar Aliyyee illee qophii guddaa qabaatuuf qophooyinee jira. Garuu ammoo yeroo nu ga'u ammoo ho'ituu tinatti harkaanfannaa torbaan dhufu ammoo itti deebina bal'inaan na fakkaata. Yerootti waan gaariidha. Mayraa Sheek Umar Aliyyeedha nama hedduu jabaa fi jeenaa jabaa ture. Inni yaadachuun keetti dubbii jabduudha. Gaarii achirraa jalqabne torbaan dhufu. Akkasitti amanuu fannoo barumsaa tarkaanfannoo. Galachi deemna. Itti dhiyaadha. Irra deebinee akkam ooltan jechaa oduun irraa kunoo baqattoonni Oromoo kumaataman Qaahiratti hiriira bahan gaazexaan Al-Ahram magaalaa Qaahiraa biyya Misraatii akka gabaasetti baqattoonni Oromoodhaa kanneen magaalaa Qaahiraa biyya Misraa jiraatan kumaataman hiriira nagayaa kan mormii bahan. Hiriira kana wanni bahaniif uummata Misraa keessaa gariin sababa jaaramiinsa kuurii Abbayyaatiin baqattoota Oromoodhaa kana waan rakkisaniifi. Baqattoonni kun hiriira kanarratti Oromoon Itoophiyaa keessatti ifumaafuu uummata irratti roorrifamu ta'uu hubachiisanii kuriin laga Abbayyaa irratti ijaaramtu tunis uummata Itoophiyaadhaatiif faayidaa hin fiddu ja'an. Kurii tanarra wanni oomishamu humna elektirikaa yoo ta'ellee faayidaan guddaan uummatoota Itoophiyaa keessa jiraataniif hin dhufu garuu uummata Misraa hubuudhaaf jiraata ja'an. Uummanni Misraa ammoo warri kuurii tana lalisu kanneen ifiifuu uummata Oromoodhaa biyya isaanii keessatti nagaa dhorkan ta'uu hubachiisanii jiran. Akka gabaasaa tanaatitti wayyaaneen kuurii tana ijaaruun siyaasaadhaaf malee dhuguma laga biraa kan silaa irratti ijaartuudhaaf deetii miti ja'an. Akkasumatti illee Oromoon kumaataman biyya ifiitirraa gara biyya alaatitti baqachuudhaas kanumaa wajjin ibsanii jiran. Oromoon biyya isaa keessatti nagaa dhorkamee lafti isaa humna qawweedhaatiin saamamtee kan isaan keessaa waa xiqqoo qabeenyaan baay'ifate ammoo wayyaaneedhaan maqaan dharaa itti maxxanfamee manni hidhaa Oromootaan guutamee irraan balaqee manneen hidhaa kan biraatilleen yeroo ammaan tana Oromiyaa bakka garaagaraa keessatti ijaaramaa jira ja'an. Haala kana dareeniitiin uummanni Oromoo kan kumaatamaan lakkaa'amu lafa akaakayyuu fi abaabayyuu isaaniitirraa buqqifamaa jiraas ja'an. Bara jibir dabran keessa saboota Oromoodhaa wajjin daangeffaman hundaa'uu Oromoo irratti qaceelchanii uummatoota jidduutti ollummaadhaa fi obbolummaa dhorkanii jiran. Fakkeenya kana waraana Soomaalota irraa ijaarame kalliyyuu poolis jaamu kan naannoo Mooyyaaleedhaatii fi akkasumatti illee Baaletti naannoo Gammoojjiidhaatitti yeroo dheeraadhaaf duulee uummata Shorar keessaa ture ja'an. Naannoo Wallaggaatti saba gumis Oromoo irratti bobbaasanii namni dhibbootaan lakkaa'amu dhumanii namni kumaatamaan lakkaa'amu lafa isaatirraa buqqifamuunis ni yaadatama.
nanno mayaletis waranne khobada kha makal yu police in bekamu kan somali rajarame ummat oromo ratti dule nama heddu ajese qabenye guddada same kharafes barbadese jirachunni adatama dihenya kana ammo waranne liyu police khuni ummat oromo da khannanno anni yakubatu ratti warana gudda bane ummata kumkudannotan alamane isatirra humna qawedatin buqise qabenye isani same nama heddu da sajese jira dibde dugugin sa shanyi kan hala do isadati fi direda kan oromo rete gege fama jiru kana fis bakatoni oromo magala qahira wayani balale fetani jiran garabratin tokumman barato to oromo biya europa da hirira mormi wayani gege san ipsa jarme tokumma barato to oromo biya europa kana raka u betabetti jarme ne koni ditta mirgana mo makan ummata oromo rete gege fama jirura wayani jabeisani balale fetan jarmaini kuni oromia support group itti qubalaate akkajeetti barad bakhuna sagal sagal tam yafurira haga bara kumala mafi qudani jiddutti wayalneen yote kaate oromota kum afuri fi dibala mafi torbata mi sagal oso mana heratille hindeesin ajeste jaan hamma angore jirtu tana khaysatti wayalneen qotatto ta lafaysani tirra buqifte lafadable gote tu jarota addunya daati fikreesite ummata hiyum madaf saatilte jirti heran alatti amanti khaysa sente anatu amanti isinif filajette hogganota amanti islama daran yakite manahidatitti gurte torture goda jirti kanon de egarkan motummonni diha khaysa tu motumman germany wayanen gocha kana khanshororka kana raakef kusattu godu da kabanjan muslimonni hirira mormi gudda bahan odun magala shaggaribato akkajettutti muslimonni magalota soddom qaysatti hirira bahani sagale isani dageysan akkagabasatanatitti masjida gudda anwaritti muslimonni torban kanas hirira bahani sagalen tenya haadageyamtu ogganonni xeynya haahikkamani itivin kijibada jechudan murmi gudda agarsiisan halu makhana fakkatu magalota heddu qaysatti salata jimmaatin boodatti muslimonni kumaataman bahani sagale isani dageysani jiran kaalgaritti oromonni hirira mormi bahan guyyaarantana magala alberta biya kanadaatitti wayyaanen kuri abbayya jaarudaaf maallaqanuuf kenna jechuudhaan baqattoota waliyyaammattee turte hiriirri mormii wayyaanen achittis godhamee jira oduu tana booda isin dhageessifna dhaggeeffatoota sagalee oromiyaa jaalatamu oduun irraa raawwatte gefetota radio sagale oromia da akuma du radio gefetani fi akuma sagale armawli da gefetani sagale nasi oli kun mal jetten sagale irraanan oromo da irrajjatu qasham godi jira kana jechun ga baqatto oromo da kamagala qahira yoka magala cairo ke satti hirira gudda bajirantu kana yecha jira akuma du da gefetani tamas mormi gudda ethiopia fi akkasumat masri giddutti gaggee famaajiru kawaayi laga mormoro yookaan laga abbayyaa irratti ittisa godhamu irratti mormii kana irratti baqattoota oromoo irratti miidhaa gahaa jiru balaaleffatuudhaan hiriira guddatu magaalaa kaayiroo keessatti baqattoota yookaan dahattoota oromootiin ammaan tana gaggeeffamaa jira kana nuu ibsuufillee
Oganotin Chaya, Magala Senik Oromoda, Kopani Jirani, Dek Aga Tokoboda Dubis of Jiran, Sandura Mo Amale Yeno Isan, the Gesajiran Kana, Kot the Gefada, Abjalil Mewan Sanjer and Kanet Rakai. سياسي قب أسقبت رجيف فتنكون جباسا جازت أم بيج مصري آب كمان الحرام ليس ترى أشرتي لمي ونرموت سجلت أجهز سنين نلمي ونرموتي إمام متموت ما يتوبيا وجن هريرون قبنو واي تسا وجن اللي ونن والترك أبو هنجرو نلمي أرمياتي نعموت نما شت ريبمي تومي بيتميت نشر رابي لمي نموت ما موت ما مصري kun ebu qaba inno motu ummata naga karakkinna wa takka motu ummata wasrin kametaw akkanu be kam isinga fanna no ummanni romoda namami dame ummata hiddu biye senke set tayo so tawuyu wanni amman tare mi bakan bu bakci se acci mu basis rakkinna wa antay kana muqu baqaba da yechudan iyanno e fatan chaya to kuma bakato to masri ke sabqabdu no yemi haga durante si gara radio ke sani ni ko mamu da tsara gudda kan ko ni ko sani gudda da to ya jicca da makan ko Muhammad Rabin Jama hello hello dai mi inda ga
Aishi bakata magala kairo jira dukesa isa tako itikafatumma kanko chaatu kuma bakato toromo biya masri akka jira mumma ki kalindab jesu gari maltu amma arantana bakat hirira gudda gotane jirtani hirira kanaf sababani saa maali hirira mormika amma gegeistan karana gati gegeistan kana maltu sinka kaza iti maltu today ada kajian kena bidang jero hirira kana kopo sini wa amane da miti aku ambil kamu jero amma media lain dunia lain aku jawasu jiraniki mutma itu pia je cuda hida nagabai hidu jira hida nagabai kana wul tabati aku ambil kamu dagni min jara mukun biya hidu dangesa kasumas biya masri tiasini jirania buddha jirani kanjariya dan disan min jara mukana kanafu kana wul tabati siyaku kun yero nera dafi gudulamma masri utopia turunne iyo kana ega mutumman utopia darashina bisan nail kana dabsu yoka maksu besi se jankabe ba yinni bisan masri se na jiru hirrata jira kan jiru lan kan ke jiraatoni biya masri kairo dabalate namutan jiraatota yokan bakatota utopia oromo dabalate biya masri jiranirratti jecha namatti hin tolle jecha arrabsoo yookaan rukuttaa waan adda addaa irra geessisuu jalqaban jechuu kanaafu kaayyoon keenya yeroo hiriira kana gaggeessinu ummanni keenya karaatti tumamuu jira ummanni keenya mirgasaa sarbamuu jira ummanni keenya waan itoophiyaa ta'eef mana keessaa ari'amuu jira akkasumas dubartiin keenyanni akka qulqulleessituutti bakka adda addaa hojjetan hojiirra ari'amanii akkasumas qarshii gara warri hojjechiisan illee dhorkatanii akkasumas karaa irratti illee dargaggeessa tokko tokkoon dhahamuun gudiidamuun illee darbee darbee mul'atee jira kanaafuu namni tokko akka kanaan dura nageenyaan karaa irra deemuu hin dandeenye namni tumamuu jira kanaafuu rakkoon kun maaliif nurra gahaa rakkoo mootummaa Itoophiyaa nuumeeni nuti baqattoonni Oromoo biyya kaayiroo jirru rakkoo kanaaf sababiin ta'uu hin dandeenyu kan jedhuudhaan kan ka'e mootummaan biyya masii akkasumas waajjirri hoolachiisaa damee kaayiroo akka rakkoo kana nu hubatee kunuunsaa fi akkasumas eegumsa akka nuuf kennuudha kaayyoon keenya inni guddaan maaliif nuti baqattoonni Oromoo akkuma beekamu biyya keessatti illee mirga keenya sarbamne rakkoof gadadoo keessa darbuudhaan hidhaa tuhiinsa akkasumas waa hedduu keessa darbuudhaan caarraa keenya isa dhumaa biyyaa bahuudha kan nuti godhanne jechuu kanaafuu biyya hambaa keessatti illee yeroo ammaa rakkoon daran waan nu mudateef rakkoon lama nuti taate jirte jechuu baqattummaan biyya hambaa keessa jiraachuun odoo ta'u kana dabalatee immoo namoonni nuti biyya hambaa keessa abbootiin biyya hambaa mirga jaraa fayyadamuun mirga keenya sarbuu jiru maaliif kunis maqaa Itoophiyaa jedhu jechuu kanaafuu labsiin nuti adda labsuu jiru nuti Oromoodha Oromoon immoo poolisii mootummaan Itoophiyaa diriirsite kanaa wajji hidhata tokkollee hin qabu nutillee kabiyyaa baane poolisii kana mormuurraan waan ta'eef mootummaan masii akka kanatti akka nu hubatudha kan nuti barbaanne jechuudha. Gaari hiriiraadhaa kana keessatti gaaganama kanaa hiriirarra jirtanii turtanii ammallee immoo hiriira bakka hiriiraa san akka jirtaniif isin bira halkanii garuu ammoo namoonni bakka hiriiraa san bulanillee akka jiran gara bootaa itti deebinee gaafadha isin gaafadha ammaan tana gara mootummaa masriitirraa waraqaan itti dhiyeeffattan iyyannoo itti dhiyeeffattan jira karaatu ammoo UNHCRittis wanni dhiyeeffattanii deebii argattan jira ammatti jechuu kiyya. Egaa akka gaafiitti gaafiin keenya jalqabaa UNHCR bira ture ummattoonni gara 600 olitti lakkaa'aman baqattoonni Oromoo biyya Masrii jechuudha ganama keessa naannoo sa'aatii 8 akka sa'aa faranjii jechuudha waajjira guddoo waajjira UNHCR biratti walitti qabamani hiriirri kunis dhaadannoon hiriira kanaa nageenya barbaannaa mirgi keenya sarbamee jira mirgi keenya nuuf eegamu mana dhabnee jirra bakki qubiinsaa yookaan bakki yeroodhaaf nuti itti teenyu haalli nuuf mijaa'u poolisii mootummaan Itoophiyaa diriirsite kanaa wajjin Oromoon baqattoonni Oromoo biyya kana jiran hidhata tokko hin qabani
hawasni masri biyya kana jiru rakkoo oromoo kana oromoon akka hariiroo tokkollee imbaasii Itoophiyaan ta'e akkasumas mootummaa Itoophiyaa wajjin akka hin qabne akka nu hubatan barsiisudha jechuudha. Kanaafuu ganama keessaa sa'aatii 8:00 jalqabnee hanga sa'aatii ammaallee odoo beelaa dheebuu gubaan jedhin uummanni keenya gaafii gahaa waan waajjira yuunicheessarri hin arganne jecha hiriirri keenya borillee akkasumas ittaanillee itti fufa jechuudha. Gama yuunicheessarriitiin gaafii keenya fudhannee itti gaafatamtu diiptii oofiisar riijinaal oofiisar aadde Elizaabeet dubbifnee turre akkasumas damee pirootekshinaa dubbifnee turre deebiin jarri nuu kennanis nuti yeroo ammaa eegumsa qaamaadhaa isinii gochuu hin dandeenyu fiizikaal pirootekshin isinii gochuu hin dandeenyu yoo leegaal pirootekshin taate malee yaada jiruu kan jarri nuu kennan. Rakkoon kun inni oromoo irra darbee akkasumas jiraattota biyya masrii keessa jiraatan kan masrii hin ta'in kan akka maktaba adda addaa keessa hojjetan illee rakkoon kun akka gahaa jirtu rakkoo kanaaf illee akka furmaataatti wanti jarri kaan sekiritii yookaan dhimma nageenyaa biyya kanaa wajjin dubbachuudhaan furmaata tokkorra akka gahamuu qabu. Gama biraatiin uummanni masrii uummata oromoo akka hubatuuf miidiyaaleen biyya kana keessa jiran akkasumas ka addunyaa gahee guddaa akka taphachuu qaban qubiinsa ilaalchisee waa'ee mana yeroodha jechuudha. Kaambii ilaalchisee kaambii yeroodhaa fi baqattoota oromoo kana cufaaf kennuu akka hin dandeenye kan jarriin himan. Garuu gaafiin guddaan baqattoonni oromoo har'a gaafataa jiran keessaa inni guddaan kaambii nuufa kennanuudha. Maaliif jireenya yoo bakka duriitti deebinee jiraanne ammas uummanni biyya kanaa nu jiraachisuu hin danda'u rakkoo guddaa nurraa gara sodaa jedhurraa kan ka'e jechuudha. Kanaafuu miidiyaaleen hedduun illee irratti hirmaatanii hiriira kana sochii hundayyuu waraabaa turan jechuudha. Bareeda gaa dhugaatti gaa maantana wanni guddaan ka jiru karaa uummataati namoota jettan namoota tokko tokko irratti karaa irratti bakka manaatti uummata rakkuu kana jira garuu gara mootummaatiin gara poolisaatiin akkana humna waraanaatiin wanni tokko ka isin gahee jira rakkinni namarra gahee jira ilaalchi isaanii akkam haga ammaatti. Gama kanaanillee ilaalchi inni guddaan nuti sodaataa jirru namni tokko fakkee baqataa keenya keessa namni tokko kaleessa rakkoon irra ga'ee ture akka hamaa rukutame kan rukutames jiraattota biyya kanaan yommuu ta'u sababi tokko maniidha kan inni rukutame mucaan kunni rakkoo mucaa kanarra ga'ee fi gara waajjira poolisii qismii basatiin kan jedhamu deemnee naannoo nuti jiraannu irratti dhiyoodha. Buufata poolisii kana beeknee yeroo nuti gabaasa kana gochuu jennu poolisiin isin Itoophiyaa irraa dhuftaniin isin rukutamuu iyyuu qabdu akkasumas isin tumamuu iyyuu qabdu jedheeti deebii kan nu deebise jechuudha. Akkasumas kana malee gabaasa tokkollee gara maktaba yuunicheessarriitti illee isiniif hin barreessinu isin dhugumaatti rukutamuu qabdu waan bisaan irraa kuttaniif deebii jedhuudha jechuudha kan poolisoonni illee afaan jaraa keessaa baasanii ni deebisan jechuudha. Kun dammaqqee fi hubannaa guddaa akkaataa guddaadhaan uummata kanatti himuun barbaachisaa dhugaadhaa duula jalqabdan kun bareeda. Gara kaaniin ammaan tana yoo deemne karaa Yuunaayitid Neeshinii kanaan yookaan UNHCR'dhaan wanni haga ammaatti garteetiin jechuun kanaan durallee wanni godhamaa jiru hireen uummataa kennuudhaa achirraa baasuudhaa yookaan ammoo rakkina kana duraayyuu akkaataan itti haalli baqattootaa maal ture mee garas yoo tarkaanfanne? Haalli kanaan dura ture hangana illee uummanni keenya kanaan dura illee rakkoo sekiriitii waa tokko tokko gara baasiitiin wal qabatee himataa ture. Haa ta'u malee immoo rakkoonni kun rakkoo yeroo ammaa dhalate rakkoo hatattamaa laga hidhaa laga Abdaayiin wal qabatee naayilii wal qabatee uummanni Oromoo waan isaan galchineef yookaan abbaa dhimma rakkoo kanaa odoo hin ta'in rakkoonis midhaanis badaleen hedduun irra gahaa jira. Haa ta'u malee immoo ilaalchi gama yuunicheessarriitti barumsi mataa jiraati. Mootummaa masrii kana ni gaafannaa maktabaalee gurguddaa ni dubbisnaa yookaan akka jarri uummata oromoo kanaaf pirootekshina kennan yookaan hubannoo awwaarneesii jarri qaban kana uumuu ni dandeenyaa. Haa ta'u malee dirqisiisuu hin dandeenyuudha kan jarri jedhan. Jarri mataa jiraa sodaa keessa jira jechuudha yuunicheessarriitti mataa jiraa. Kanaafuu maktabaalee gurguddaa isiniif dubbifna
gama kanaan immoo gahee guddaa kan taphachuu danda'u miidiyaa biyya keessaatiif miidiyaa biyya alaa akka ta'edha kan jedhus qabxii akka qabxii guddaatti kan jedhu kaasan jechuudha. Ayyee sun dhugaadha. Mee waa heela kan ka'e kasi bira jirutti naa kenniitii waan itti dabalu yoo jiraate sitti deebi'a ammoo tun deemin. Haloo. Haloo. Mee obbo maqaa keetii fi itti gaafatamaatti caayaa tokkummaa baqattoota Masrii keessatti qabdu. Naa himi. Ani maqaan kiyya Abdulqaadir Guunii jedhama. Bulchiinsa caayaa tokkummaa baqattoota Oromooti. Bareeda. Mee egaa waan obboleessi kee amma dubbate dhageessee jirtaa maal waan irratti dabaltu jira? Kan san irratti dabaltee ammoo waan akka ibsitu barbaadu. Amma egaa baqattoota Oromoo tana caalaallee kan warra Itoophiyaa hedduutu jira. Hiriira kana keessatti isaanis hirmaatan moo hin hirmaanne? Warra Itoophiyaa kan biraa baqattoonni Itoophiyaa jiranii biyya san jiranii isin immoo warra Oromoo itti deeme moo? Ammoonni jiran gartee dhugaatti rakkoon isaan jirtu uummanni Itoophiyaa bakka lamaatti gargar bahee akka Oromoo fi akka Itoophiyaa jedhamee beekamee jira. Bilchinaatu akka uummata Oromoo jedhanii komuniti Oromoo jedhanii kaanneen komuniti Itoophiyaa jedhanii addaanu baramee addaanu beekamee jira. Kanaafu wanni isaan wal seenanii soofaan wal hirmaataniif hedduu yeroo dheeraa sagartee waan quunnamtiillee walii irraa hin qabnee fi isaan waan faallateen waan faallaa uummata Oromoo hojjetaniif kan isaan akkuma shakkinetti agartee waan isaan quunnamtii embassisaa waliin jiranii adda addaa kaayyoo isaan qabaniif keen waan adda adda taateef isaan komuniti ofii qabanii afaan Amaaraa dubbatuuti kan afaan Oromoo dubbatu komuniti Oromoo ka'uufi qofa qaba. Kanaafuu wanni tokko isaan walitti dhiyeesse waan walitti galchee afaan hiriira waliin ba'anii kaayyoo waan kaayyoon adda adda taateef isin matu bahe har'a ammootu Oromoodha. Irra caalaa namoonni immoo baatan har'a hin galle jedhama gartee mooruma UNHCR san duratti hafan kan jedhu jira akkasi. Hin galle. Hiriirri agartee akka nuyi uummati waan deebii UNHCR nuuf kenniti ittiin kuufinii fi deebii kuufsan nuuf kenniti agartee deebii achirraa akka wanni kun waan agartee nuyi. Diriiti miti waan yeroo dabareeti miti waan imalli gartee lalaattu miti nama cimtu wanni kun akka isaa lalaafa fudhachuu hin qabne yommuu akka isin fudhatu miti. Kanaafuu gartee akka miidiyaan adda addaa dhufanii arri miidiyaan biyyoomatti hedduun dhufanii nu dubbisan rakkin kennallee biyyoomatti kan keessatti hedduu facaasan uummata Oromoo akka rakkoo kee jiru akka baqatanii dhufan jedhanii millee miidiyaa isaaniirratti akka dabarsanii akka boriillee miidiyaan biraallee dhufee. Oromoo intanaayyuu gartee barumsi isaanii namni hedduutu kan biyyoomatti kana kan deemee jira. Oromummaa seenaayyuu gartee barsiifnee rakkoo seenaayyuu waan biyya baanees barsiifnee warra gartee akka miseensa jiru akka inni ammallee akka biyya kanaallee sababa mataa Itoophiyaa seenaa akka rakkannee uummata masirii akka barsiifnu saniifi gartee kaayyoon tokko inni baanees saniifi. Adda saayee sun bakkaan gaamutti uummatti agartee achumaatti hiriiree boonii fi iftaan hin jenne aga waan deebee fi argatuutti akka achiin galle achiin akkasiin buteessa jecha. Egaa seenaan kun bakka bakkatti deddeebi'aa jira. Waggaa dabre yemmuu magaalaa sanaa keessatti baqattoonni karaa yuunaayitid neeshin duratti boqatanii achi turanii rakkinni guddaa irra ga'e akka an beekutti gaa waajjirri Masrii illee kan magaalaa Kaayiroo jiru yoo ka jijjiirame malee akka an dur beekutti bakki sun bakka dhiphaadha. Karaan sunis ammoo Masriin magaalaan Kaayiroo sun dhiphatu waan taateef karaa kana bakka kam ammoo manni kun qubatanii halkan kan akkan bulan achi akkamitti buluu danda'an? Waajjira yuunaayitid neeshinii UNHCR dura jiranii naan jettee amma uummanni baqataan hedduun galle akkamitti karaa sanarra buluu danda'an akkam jiran maalirra jiran ammaan tana? Amiree kun ammaa achi dhufnanii gartee warri koree uummata kennaa hedduu achi wal quunnamtii waan qabnuuf waan gartee intarneetiin achi hin jirree fi karaa miidiyaa kanaati waan babarreessinuu fi waan kanaa jira taphattuunis bira deemu malee. Bakki bulanii bakka diida jira lafti amma kanaa hin qabbanootti yeroo qorraa yookaan yeroo qabbanaatti rakkoo ammallee yeroo hawwa kana namni waan itti artee
amile itikab toko wane gerte itaanam toko gerte indan dagu lakti ni kan nga uiti baki len baki taani jira baki rival len adu jiri dugaache mirte samme gerte ya guwaan kintana wakanga amiti jira ni gerte bakuma diga sa yuha jala gerte magra magra kabdu baka gerte yanak jaden uhi jira gada nisim kita shakka tatani alkan wakadu gani agalas nitibari itik amile mati sufanecha agam matana bulbuliya ci mundu ko akwarwi yene ci ar ni ci ci gafam tunde nakam am tana ofi ci jirtu ni ni jiran wabate um ma tan alti am no de bi tri ak ci den wan tok tok o ci jirtu ni ni jiran ci agam ma yenno bare daga dugumatti rakkini guddan gawni ma mala hata to namni bi yofiti bay rakkin heddu mudata amma tana ga ganama kana wita jalqabdani ramma kuno simbira halka wala kabira da bartani tu jirtani yaro molin dubacha jiru kana duba wanni ya ta wandu gati kana an wari singargare jiramo akamiti sunmat wal gargara jiram ala jirtani ga chukiya amma ngar gar ka dira kala njir ni na tunmat wal gargara atte gargara mir mirta ne ogan to sameti dubarteti galani nyat ummata fadani ak fidan warri amma gaga falfa kana ta barte wan banda nyata dabani ogan ka sukum ke ta bitani ak mudani ogan alkan kana nyatan boramme dubarti ar warra dalta nyat ko petani ak ummata akita regesen ujin berarti akan tidak boleh syawari bergerak ke aji tapi bergerak ke sini berarti galte ya atas uang kan kompetisi dia karena anak-anak walgar garan ini memang walgar garan kan yang ini berapa lagi ya kari ga oromon rabbu mafifka baje chura sabni kuni jabata ati ga rabbu simbira hajiratu nuskara denda mengerte kara media tin yenno ke simkana da ga isusu daf kopawada yoro brat label inna walti debina wani irrati dabal tanyo jirate wahila ke titina debisi wani gudde nagarte ni dikhaen tenna lisana ati ni wani nubasisi te ni media le adbadda ini mungkin agak teka umat terpukat di sangka seti menteri itu aktifan reko kan bisa sebab bisa ini karena muda dan berarti reko untuk itu itu dalam ini akan no reko tana umat ini orang yang berarti kalau itu dilihat sih cuma terusnya aske selit akka rekan ini dilihat itu dengan umat orang yang ini mati menyu kayu lokat di sangka seti maka Ethiopia si negerti umat ke maka sanit ustani bijiti sila nugargaru seitu bini umat sini ada sila nugargaru seitu maka negerti warumma mutumma marahin uste dunia rata kemuhan uste milen karatan surani akka bijita negerti wendi ale adada sayalani akka maka oromo ibsine oromo ke mele jimbine akka bini alet tegerti maka Ethiopia maha negerti ka dinne bijaba negerti oromo mirga bilisim mafukhan ete bihese rakka adan dungi bijaba ni akka bintana let rakkoon ummat oromo maka Ethiopia hanyi rinzeni ummat masri ipsi hecha ilalki garte katabni niya haisan darija sani ukhan gazet afan arabat in katabam ukhan agarte nam gamma chis garte ukhan mujin kan agarte ummat oromo ka biyati rakkate guddinni isaani miliyoon afurtama agas gaan akka bisan keessan leeti namni maka Ethiopiin hairani akka masriin hin rakkifne waan akkanalle katabamu jira kanaafu nufe wanni akkana kun hedduu nu fayyad ummat keenyalle nu qofaamiti ummat baqataa qofaamiti oromummuma okaan agarte oromo hundaayyu akka elmumma keenya agarte mulmiti isaani kaawin guddin tokko waan bareeda dhugumatti gaama bishaan biyya sanii sun gaa jireen masriidha akka gartee laga kana taate namaa achi jiru beeka amma bakka jirtan kana natti mul'ata dhugumatti asirraa fageenya irraa masrii yeroo achi ture sanitti dhugumatti gaa isinillee nama qotee bulaan kanaaf jireenna isaaniiti gara qotee bulaatinis hiriira guddatu qophaawaa jira ka jedhamu oduutu dhagayama kuni hagam takka dhugaadha dhageettanii jirtanii warri achi jirtan Mesti orang jiran juga, barang nampak nak pasir duki jenisnya, karena ini dah dia kuda jadi mesti kita dia majra, ini dia 6 million agak isi kawasoda itu, soda rata berincar, kalau dia sudah masih hope berincar, kini dia berincar betul ada tuangkan diri,
waa'ee mootummaa haaraa fi waa'ee negotiyeeshin adda addaa garuu hiriira adda akka ta'e kaammoo wanni kunii waan isaanii kanneen wal tira taatu wanni kun sodaachisti warri qotee bulan isaanii suuraa tiivii isaanii hundaa gartee biyya isaanii akka goggoodde garsiisuu jedhan akka galaan kun agarsii isaanii naasoo isaanii agarsiisan agarsiisanii maal biyya goggoodde tiivii irraa garsiisuu jedhan uummata isaanii kakaasuu jedhan hundeen gartee qophaa'ii isaanii uummata isaanii kakaasuu fi waan bishaan kunii qotee bulee inni jedhan argisiisu kanaaf hedduu gartee waan akkanaatti dhugaadhaa kee telefoonni kun waan dhagaan dhumee fakkaata ciccitaa jira mee waa'ila keetitti na deebisiiti gara keetinattis nagayatti gaanaa jiraadhuuti mee itti kenni isatti wanni itti dabalu jiraate ammasa gabaabatti keessattu amma waan irratti naa dabaltaniitin dhaamsa boodaa wajjiin waan irratti naa dabaltan haloo dhagayama bareeda dhaamsa boodaa kan akka dabarfattan barbaada sanuma wajjiin ammoo wanni na dhiyeessuu barbaaddan dur bara nu achi jirru baqataan irra caalaan oromoodhaa kun magaalaa kaayirootii fi akkasumas ammootu aleksaandiriyaa jiranii amma isinuma qofa moo warri rakkinni irra ga'e kun kan naannoo biraallee jiran baqattoonni sanuma wajjiin na deebisi jechuu dhaamsa boodaa wajjiin. Egaa yeroo ammaa baqattoonni Oromoo kanaan dura muraasni naannoo daangaa miidiyaa sammuun kan jedhamu irra jiru. Jarri kun riboodishinii miidiyaatiin aanee warra baqatuu fi yaadee. Kanaafuu warri kun yeroo ammaa cuftii jara qubiinsa argatanii jiru. Baqataan tokko illee jiru jarrachi daangaa irra jiru san Ameerikaanii fi Suudinii fi. Akkasumas biyyoonni Awustiraaliyaa adda addaa qubiinsa kennanii fi biyyi jaraa mirkaneessite yeroo ammaa keessa jaraa achirraa deemanii jiru jechuudha. Aleksaandiriyaa. Aleksaandiriyaa keessa baqataan tokko jiru kaayiroo kufa jira baqataan. Hayya dhaamsa boodaa itti naa deebi'a hayya. Kanaafuu dhaamsan uummata bal'aa addunyaatiif dhaamu qaamolee imbaasii ta'u qaamolee dippiloomaasii ta'u. Qaamolee baqataa gargaaraaf ta'u rakkoo uummata Oromoo biyya kaayiroo keessatti mudataa jiru kana akka falanuudhaan akkasumas sagalee keenya kana akka addunyaatti nu beeksisan dhaamsa dabarsuu barbaada. Uummanni keenya rakkoo keessa jira. Rakkoon kun immoo rakkoo jiruuf jireenyaati. Rakkoo jiraachuuf jiraachuu dhiisuu waan ta'eef rakkoo kanaaf fala akka nu barbaadan. Uummanni addunyaa akka gurra isaanii laatee gama danda'e furmaata akka nu kennu maqaa kootiif maqaa caa baqattoota Oromoo biyya Masiitiin dhaamsa dabarsuun barbaadu. Qilleettummaa rabbis hin bira haa jiraatu. Uummanni Oromootis kabee naannoo adda addaa jiru ergaa kana yoo dhaga'e akka bakka jiru hundattuuyyuu imbaasiiwwan masrii kabiyya adda addaa jiranii fi akkasumattis ammoo mootummaalee dhimma baqattootaa kana hordofanitti akka isiniif iyyan abdii goonaa kanumaa wajjiinuu nagayatti nu jiraadha. Egaa deebinee isin hordofne jechuu haala. Isinillee galgalaaf ganama nu wajjin haamilee keenya jabeessuudhaan kaleessa irraa qaqqabdanii bilbilaan nu hordofuu keessaniif. Akkasumas caarraa kanallee nu wantanii caarraa kana akka sagalee keenya bara keessanii ibsannuu fi caarraa guddaa kana fakkaattu nu kennuu keessaniif guddaa galatoomaan jedha jajjabaadhaan jedha sunillee. Galatoomaa ergaa amma dabarsanii kana intarneetii irratti isinis arguuf jiraattanii nagaatti nu jiraadha ulfaadha. Rabbi isin bira jiraata. Nagaatti.